Assalamu alaikum Oromoo lammii koo kadhiigaaf lafeenteena wal keessa nu jirtu amantaan gargartaanus dhiinni kenna tokko Oromoo qulqulluu kutaan 11 bakka jirtanitti nageenyi koo isin simbira haa gahu naga sin gaafadha yaada kiyyaa kan qabadhee dhufee itti tarkaanfadha osoo waan dubbanne Oromoo lammii koo kana laaf kan keessa dogongora qabu isinna sirreessa yaada koo dubbachuuf walaloo qindeessa walaloon dubbadhu Abiyyiif Jawaari walaloon dubbadhu Abiyyiif Jawaari goota daangaan qabne hayyuu kenna qaalii du'ee sagal gubadha malee abadan dhugaa Oromoo dhugaa ummata Oromoo hin dabsu jedhe Jawaar Muhammadi hayyuu sammuu adii kan dharan dubbanne baasaa dhugaa adii ayam Oromoo faristi jedheetiin jalqabe Oromoo lammii koo kana laaf kan keessa jechi Jawaar Muhammad yeroo san dhaqqabe miidiyaanu banee OMN ijaaf gurra ummata ayam Oromoo faristi jalqabe dubbate OMN banee saba keenya hunda kana laaf kan keessa amantaa waliin qoonnu kutaa waliin qoonnu sabab sabalamii hin tundu biyya keenya keessan nagahan jiraanna karaa nagahaatiin falmachoo jalqabna jedheetiin dubbate Jawaar Muhammadi hayyuu sammuu adii sanyii leenjisoo diigaa sanyii oliiqaa dingilii du'ee lubbuun koo aarsaa godha malee aangoo gadin dhiisu jedhe Abiyyi Ahmadi mee hubadhaa laalaa kamtu sirrii jira lammii koo Oromoo namni ija qabdu namni sammuu qabdu dhugaarra dhaabbattee warri irraan damne xiinxallii hubadhu nu Abiyyiin cabne xiinxallii hubadhu nu Abiyyiin cabne Abiyyi isa jibbe biyyi isa hangoof malee dantaa lammii qabne isa hangoof malee dantaa lammii qabne erga inni dhufe gootamee qadamne orga inni dhufe hayyuumee qadamne mana hidhaatii baasaa morma irraa ciraa bineensa nyaachisan ilmaan Oromoota mana hidhaatii baasaa qaqqalaa darban ilmaan Oromoota nu kaleen daganne sirna nafxanyoota hadhalleen deebisee sanyiin goobana daacee sanyii mililiki Abiyyi yoo jenne sirna nafxanyaatiin garaagarummaa tokko hin qabu lubbuu kiyya aarsaa godhee waggaa 14 kiilota amalee achi keessaan ba'uu du'ee dhabama malee jedheetiin dubbataa inni lammii yaanne biyya teenya diigee Sooriyaa godhuu fi karoora isaati biyya teenya diigee Sooriyaa godhuu fi karoora isaati nama namaan taane dachiif samiin illee isa gingilfatti addunyaan jibbitee waa'ee isaa addunyaan jibbitee Abiyyi Ahmadi diktaatera jettee itti murteessitee kunoo olii gadi namni dhiiga lammii qulqulluu dhangalaasu ilmoorraa ajjeesee haadharraa ajjeesee abbaatti dabalu biyya jaaruu miti biyya diiga garuu biyya jaaruu fedhu biyya diiga garuu mee irraa dubbadhaa leenca Oromoodha Oromoo qulqulluu kan sabaaf saba lammii tokkollee hin tunne dhiiga makaan qabne Oromoo qulqulluu Jawaar leenca sabaa sanyii Taaddee Birruu kan dhugaaf dhaabbatu hayyuu onnee guutuu Oromoo qulqulluu Jawaar leenca sabaa balleessaa hin qabdu hin hojjannee daba lammii hiriirsitee kana laaf kan keessaa qaanqee ati kaaftee takkallee hin dhaamtu hanga bilisoomnuun duubatti hin deebitu qeerroo qartee baaftee ta'onnee sibiilaa tan du'an sodaanne kutattoota dhiira qarree qartee baaftee kutattuu intalaa tan diina dheessiteen galle mana jala
ati sanyii gootaa, ati sanyii hayyuu, ati sanyii gootaa, ati sanyii hayyuu, sanyii Taaddasaa Birruu, sanyii Taaddasaa Birruu, gooticha Salaalee, Jawaar Mohammad Jennaan addunyaa yoom wallaalee, Jawaar qaalii sabaa, sanyii Waaqoo guutuu, dhiira sodaan qabnee leenca onnee guutuu. Mee irraa dubbadhaa waa'een kan keen dhumu, mee irraa dubbadhaa waa'een kan keen dhumu, siyaasaaf jechaa fi si hidhanadhaa mana hidhaa jirta, silaa qaallittiimii 4 kiiloo wanti si'i malu, Jawaar agartuu koo, Jawaar agartuu koo, Jawaar gurra koo dhageettii ittiin dhageenyu, goota akka kan keetii waggaa kumattuu argachuu hin dandeenyu. Ati qaalii sabaa leenca oromtootaa, goota daangaan qabnee qaraa qeerroo sabaa takkaa hin hojjettu, ati leenca daba. Mee irraa dubbadhaa waa'ee Abiyyi, yoo Harargee dhaqu rabbii Harargeen itti kakatte jedhee kutaan adda qoodaa, amantiin adda qoodaa biyya diiguuf deema. Yeroo Wallaggaan dhaqu dabeessi wayii Arsii keessa leenca ajjeesee gale jedhee mammaaka dhuubamaa wayii achii as baasa. Bakka hundaa gahee amantaaf kutaadhaan lammii gargar baasa. Yeroo Baaleen dhaqu afaan Baaleetiin jedha, akka waan Oromoon afaan biraa qabdu. Biyyi keenya Oromiyaa afaan koo Oromiffaa, akkamiin kutaa koo gargar facaasaa, namicha machaayaa kana nurraa kaasaa, lammii koo falmadhaa kana laaf kan keessaa, Abiyyitu nyaatee Hacaaluu Hundeessaa, wanta hundaa duraa onnee koo bobeessaa. Abiyyi sirna nama nyaataa, lammiin koo Oromoon si arguun barbaadu, isa dhara malee waan dhugaa dubbachuun barbaadu. Abiyyi Ahmadii yaa abbaa kaameraa, asiif achi gahuu suuraa na kaasaa jedha. Yoo kaameraan qulqulleessuu didee fuulli nan bareenne jedha. Kaameraa jala deemee galgalaa ganamaa kaameraan biraan dhabamu. Galgalaa ganamaa kaameraan biraan dhabamu, akka hintala gunnaa beetii keessa buna gurgurtu. Abiyyi yaa nama mataa hin qabne namicha tultultu. Dhugaa sitti himaa ati nama gowwaa, dhugaa sitti himaa ati nama gowwaa. Oromoodhaa miti meela akka hinutti himi abbaa kee hanga 7. Ati osoo taate, ati biyyaaf illeen taatu, lammiif illeen taatu. Namni abbaa buddeenaa aarsaa isaaf ta'ee isa guddisee jira isaa ajjeese. Biyya bulchuun maal faayidaan isaa, Oromoo lammii koo sirritti hubadha. Namtichi hidda nafxanyaati, nafxanyaan atadha jala kaatu, jarrillee siin taatu, qilessi darbuudhaaf yeroon kee dhiyoodha. Mee irraa dubbadhaa Jawaar Muhammadii, sanyii Elemoo Qilxuu, sanyii Bakar Waaree, isa dharan dubbannee dhugaa dubbata malee eentu isa wallaalee. Leenca onnee guutuu, sanyii Waaqoo guutuu, gabrummaa hiddaan buqqifnaa, dadhabnu ilmootti guddifnaa kan jedhee dubbatee leenca baddaa baalee, kaayoo abbaa isaa dhugaa abbaa isaa hadha Jawaar dhaalee. Jawwee yaa leenca koo, sanyii Useen Bunee warra diina qalee morma irraa mure. Jawwee yaa leenca koo, sanyii Haajam Saaddoo kan icciitii sabaa garatti liqimsee hundee keetti gootaa akkamiin si ibsa. Jawwee yaa leenca koo, sanyii Eebbisaa Addunyaa, goota Oromoodhaa seenaa kan kee osoo laakkahee mataa keessaa na dhuma. Abiyyi yaa gadhee machaartu, Abiyyi yaa gadhee machaartu, biyya diiguu malee biyya hin ijaartu, biyya diiguu malee biyya hin ijaartu. Garaagarummaan keessanii Jawaar du'ee gubadha malee,
abadan dhugaa ummata kiyyaa hin dabsu haqarra dhaabbadhee hanga nafsee kooreegu jedheetiin dubbatee Jawaar Muhammadii sanyii Alamuu Qixxeessaa goota akka isaa addunyaa keessatti eenyuun mirkaneessa. Abiyyi yaa sanyii Minilikii du'ee lubbuu koo aarsaa godha malee aangoo waggaa 10tti irraa hin bu'u jedhee dhaadata. Aangoo kasi kennee ummata sirraa buusa. Isa dhugaa hin dubbanne hadhallee dhara dubbatee kan irraan qaanyofne borullee dhara dubbatee kan irraan qaanyofne ati biyyaan taatu ati biyyaaf hin taatu biyya keenya diiguu malee biyya jaaruuf hin taatu. Osoo si beekanii kijibaatiin deemta yeroo Arsii dhaqxu waan biraa dubbatta yeroo Walloon dhaqxu waan biraa dubbatta yoo Wallaggaan dhaqxu waan biraa dubbatta. Akkami biyya bulchuuf ol guuttee dubbatta biyya miliyoona 120 gowwaan buluun salphina biyyi miliyoona 130 gowwaan buluun salphina hayyuu beeka qabdii biyyi Oromiyaa miti Itoophiyaa guutuu hayyuu baay'ee jira dabeessi akka keetii biyya bulchu jira. Ati biyya bulchuuf mana kee bulchuu hin dandeettu kaameraa malee bu'aa biraa jala hin deemtu. Hadhallee si kaasan borullee si kaasan. Suuraan kan kee guutee Facebook irratti akka dubartii mana gunnaabeeti. Inni biyya bulchuu dhugaarra dhaabbatee haqarra dhaabbatee biyya tiyya kaasaa jedhee waa yaadata. Ati yaadan qabduu yaadni kan kee angoma tanarra waggaa 10 tura Noobelii argadhe waggaa meeqa tura jedhee sammuun kan kee waan takka hin yaadu gadhee akka keetii biyyi hin barbaadu. Jawwee yaa leenca koo 4 kiiloo kanaaf silaasituu malee. Jawwee yaa leenca koo silaa 4 kiiloo kana simatunuuf malee. Ati qaalii sabaa sanyii Alamuu Qixxeessaa. Ati qaalii sabaa sanyii Leenjisoo Diigaa gooticha aanolee dhiira diinaan lolee injifannoo galee. Sanyii Raayyaa Abbaa Mancaa goota Islaamaa sanyii Yaayyaa Bashir. Ulfinnessi mala sanyii Shee Amiin Irboo gooticha Oromoo yaa hayyuu mimmichuu qaalii biyya keessaa kana laaf kan keessaa goota Oromoodha maqaa keessan kaasee isiniif barreessa. Jawwee mootii sabaa sanyii qeerroo nageessoo sanyii roobaa buttaa laakka'ee hin fixu galanni kee guddaa. Ati biyyan diinne biyya keenya jaarte. Jawwee yaa leenca koo dhugaarra dhaabbattee kaayoo abbaa keetii kakalee galmaan gahuudhaaf isa tattaaffatte. Sabaaf sabalammii takkallee hin qooddu takkallee hin jibbitu. Namni hundinuu biyya isaa keessatti akka bulu jetta malee takkaa wanta sharrii yaaddeen beektu. Abiyyi nama lammaa gane nama abbaa buddeenaa isaa ofirraa ajjeesee nama lammaa gane. Namni lammaa gane lammiin hin jaalatu yeroon isaa dhiyoo kan addunyaa fuuldura salphatu kan Oromoo afoo dhaabbatee inuma salphata. Jawwee yaa leenca koo ka Oromoon ulfeeffatee inuma ulfaataa diqqaaf guddaan lammii keetii hundessi jaalata. Maal jedhee si faarsa mootii Oromoodha kan saba isaaf kafalaa waarsa. Guyyaa 40 nyaata malee bultee hadooddii lammii koo nan falmadha jettee. Ati goota keenya Oromoof dhalattee kutaa Oromoodha hunda bakka buuta.
kutaa Oromoodhaa hunda bakka buuta jawwee yaaleen cakoo yaa sanyii warqituu goota Oromoodhaa eenyullee singitu Jawaar qaalii sabaa sanyii Abishee Garbaa sanyii Hayilee Fiidaa si haa dheerattu fiixaan umurii si dheeressee yaa Mandeellaa keenya achi keessaa baatee biyya teenna bulchuu qabna milee keenya. Falmataatiin jira lammiin keenya callifne qaanqeen ati qabsiifte takkaa gadi hin dhaabne hanga bilisummaa inumatti deemna jawwee qaalii sabaa akkasii beenna. Walaloo barreessee isiniif dhiyeesse Abiyyi biyyaan tolu kan biyya balleesse. Yaa Rabbi nurraa kaasii namicha falfalaa Yaa Rabbi nurraa kaasii namicha falfalaa waan dhugaan dubbatu dharuma daldala amantaaf kutaadhaan biyya addaan baasa Yaa Rabbi yaa gooftaa ati nurraa kaasii siman nurraa kaasa. Walaloo barreessee isiniif dhiyeessee dogongora qabu isinnaa sirreessaa yoo jabaadhu jettan lamuunlee qabadhee isiniif dhiyeessaa. YouTube kana subscribe like gochuun dagatinaa isiniin jedha.